Ashama harka fune jecha eka dagifattoota fi daawwattoota ciroo golaadha. Eka videolee garagala gallakkisuudhaan isin bu'aarsaa jirra. Diraamaalee fi waan barumsataan tokko tokko isiniif gallakkisuun keenya ni yaadatama. Eka harallee dhukkuba saayinasii saayinasis kan jedhamuun qabadhee isiniif dhiyaadhee na hordofaan isiniin jira. Saayinasiin maqaa qaamota keenya keessaa tokkooti. Saayinasiin baay'ina afuuraa kan tahan qaamota keessi isaanii qullaa qilleensaan guutamee jiru lafee naannoo funyaanii keessatti argamaniidha. Qaamni kun yeroo fayyaa isaanii qilleensaan guutamanii haa jiraatan malee yeroo tokko tokko dhangala'oo hin barbaachifneen baakteeriyaadhaan vaayirasii fi kan biroo illee ni dhuunfatamu. Yeroo kana saayinasis yookaan saayinasiin keenya kulkule jenna. Allaarjikiin saayinasistii kan jedhamu garuu sababa allaarjiin kan dhufuudha. Baakteeriyaan yookaan vaayirasiidhaanii miti. Saayinasiin kun akkuma dhukkuba asmii yeroo darbe ibse wantoota alaa itti dhufan loluudhaan kan namatti dhufuudha. Akkuma asmii dhukkubni kun wantoota akka qilleensa qorraa, qilleensa gogaa, dhukkee foolii daraaraa garaagaraa fi kan kana fakkaatan dhufuu namatti ka'uu danda'a. Dhukkubni kun mallattoowwan akka mataa dhukkubsuu, funyaan cufuu, fuula dhukkubsuu, haxxifachiisuu, qufaasisuu fi kan kana fakkaatan agarsiisa. Yaala isaa ilaalchisee akkuma dhukkuba asmii wantoota dhukkuba kana nuti kaachisan yookaan kakaasan irraa fagaachuun furmaataadha. Egaa isaan dura ta'ee osoo jiruu yeroo tokko tokko dhukkuba allaarjii kana irratti baakteeriyaan garaagaraa dabalamuun qaama siinus jedhamu kanatti seenuu waan danda'aniif mana yaalaa deemanii ilaalamanii adda baafachuun gaariidha. Baakteeriyaan qaama siinus jedhamu kana keessaa yeroo dheeraaf osoo hin yaalamin yoo jiraatan rakkoo biraa irraan nu buusuu danda'a yookaan rakkoo biraan irraan nu ga'uu danda'a. Fakkeenyaaf siinusiin sammuu cinaachatti waan argamuuf achumaan baakteeriyaa gara sammuutti seenuun infekshinii sammuu illee fiduu danda'a. Saayinasis sababa allaarjiin dhufu garuu ofumaa qoricha garaagaraa fudhachaa yeroo isaa eegee mallattoowwan isaa kun ni dhabamu. Eegaa fayyaan faayaa waan dhaggeeffataniif galatoomaan isiniin jira. Eegaa dhumarratti viidiyoo keenya sheer gochuu fi laayik gochuu hin dagatinaan isiniin jira. Guyyaa gaarii.